Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa harka fuuna jirtu. Obboleeyyan kiyya bakkuma jirtanitti nageenya rabbii kadhuma hin qabne isinirratti haa jiraatu isiniin jecha namoonni chaayinaalii kanaaf haala taatan sheerii, sabiskiraayibii, laayikii akka gootan asumaan jaalalaaf kabajaan isin beeksisa. Itti aansuudhaan barnoota editingii kaayin maastarii kutaa 1 hanga 5 wajjin ilaallee jirra. Har'a ammoo kutaa 6ffaa kilab giraafiksii wajjin ilaallaa nafaana tura. Kilab giraafiksiin isa kana haala kanaan irratti okee goona irra deemtanii isin ammoo tokko isaa daawunloodii godhattanii amma kallattimaan seenna suuraa yookaan viidiyoo kenna kilab giraafiksii keessatti tolchinee miidiyaalee garagaraatiif itti fayyadamuu dandeenya. Overlay animation 3 isa kana jira wala haala kanaan mi'a uf duuba deebee tabsiisa. Haala kanaan jechaadha. Ammas isa lammaffaa kanarratti hin tolcha. Haala kanaan irratti hin dhaa kilab giraafiksiin dhufa. Overlay animation 3 haala kanaan hanga tokkoo hanga lakkoofsa guddaa qaba 28 qaba. Haala kanaan akka nu dhufu suuraa keenya yoo barbaanne yookaan viidiyoo haala kanaan tolchinaa jechaadha. Overlay animation 2 irra naqa. Akshinii garagaraa yookaan akkaataa garagaraa agarsiisa. Haala kanaan irra deddeemtanii tokko isaa mallattoo raayitii itti gootanii haala kanaan jechaadha. Suuraa keenya yoo namni gadha'e yookaan viidiyoo keenya haala kanaan nuuf baasa. Haala kanaan mallattoo raayitii kana goonaa fi overlay animation 1 isa kanas jira. Haala kanaan kilab giraafiksii gochuu dandeenya. Irra deemtanii isin daawunloodii godhattanii isa barbaadanitti fayyadamtanii jecha haala kanaan. Ammoo irraa deebi'uu barbaanne namoonni bakka jedhu kana dhoofne irraa deebinee jirra. Haala kanaan nama as biranii dhufna. Haala kanaan nuuf baha. Maal goonamma tekstii barreessina. Fakkeenyaaf barreeffama tokko haa filadhu Oromiyaan barreessee jira. Haala kanaan amameef duuba deebee haa tabsiisu. Haala kanaan baha cufamee jechaadha. Isa kana yoo barbaadan gochuu dandeessanii yoo hin barbaanne immoo kilab giraafiksii duwwaan lama haala kanaan barreeffamni isuma duraa sanii barreeffama kana bifa jijjiiruu barbaanne tekstii kalarii bakka dhukan tunnaa. Haala kanaan raayitiin jennaani barreeffama jijjiirree jirra kalarii isaa bifa barbaannetti haala kanaan keessa deemne bifa nutti tolu filannee jijjiiruu dandeenya kalarii isaa. Duwwaa afuris akkana tekstiin dabalaa yookaan barreeffama biyya dabalee jira. Haala kanaan jijjiiruu barbaanne kalarii haala kanaan jijjiirraa raayitiin jennaani kalariin jijjiirameera. Irra deemtanii hanga duwwaa 8 jira. Jijjiirachuu dandeettanii jechaase. Kutaa itti aanu naawun kana bira dhanna. Haala kana barreeffama barreessinaa Oromiyaan biyya kootii Oromiyaan biyya kalarii yoo barbaanne haaluma kanaan jijjiiranne itti fayyadamne. Irra deemtanii isin tokko isaa daawunloodii godhattanii itti fayyadamtanii isinumatti agarsiisuudhaaf yoo hin barbaanne ammoo ol deebine naawun jennaan suuraa kana rakka haala duraarra nu deebi'a. Inni itti aanu albaan bakka jedhu kana suuraa kennas yookaan viidiyoo kenna haala kanaan tolchina.
irra deebinee duuba deebinee haa dhoofnee ilaallu. Haala kanaan nuuf taphataa jechaadha. Haala kanaan irra deddeemtanii tolchuu dandeessan. Bifa kanaan suuraa keessan haala sadiin isinii baasuudhaaf haala kanaan suuraa yookaan viidiyoo gaggabaabsitanii kukkutanii haala kanaan itti fayyadamtan. Kilab giraafiksiin baay'ee takka bareedaadha. Aannan hin jennee irra deebina. Amma kutaa kana ilaalla. Kutaan kunis haala kana laayik koomanti seendi miseejii jedha. Irra dhoofna haala kanaan nuuf seenaa jecha. Yoo namni bane viidiyoo keenya yookaan suuraa keenya namni bane haala kanaan nuuf seena. Isarraa deebina amma naawun jennee irraa deebina. Gad deemne tokko lama keessaa isin agarsiisee hin gaha. Haala kanaan nuuf baha. Isatti aanama 3D kana bira dhufna. Naawun jennee afwaan naawun jennee bira deebina. 3D bira dhufna amma. 3D haala kanaani viidiyoo yookaan suuraa keenya haala kanaan akka naanna'u gaafa hojjechuu barbaanne haala kanaan wal deebinee tabsiifna. Haala kanaan nuuf baha 3D jecha. Kilab giraafiksii amma isa qofaa miti duwwaan lamas jira. Haala kanaan nuuf baha. Yeroo namni tabsiise suuraa keenya yookaan viidiyoo haala kanaan tolchinaa jechaadha. Irratti gad tuqnee kilab giraafiksii bira dhaqnee haala kanaan amma immoo naannessu haala kanaan yeroo namni suuraa keenya yookaan viidiyoo keenya banu haala kanaan itti fayyadamna. Haala kanaan tolchinee itti fayyadamna. Isin irra deemtanii ilaaltanii itti fayyadamtan. Ispiliitii kanas isa kana naawun jedhee deebi'e. Eessa dhaqa? Ispiliit bira dhaqa. Ispiliitii duwwaa tokko haala kanaan of irratti godha. Haala kanaan nuuf baasa. Duwwaan lamas haala kana. Magisee haala kanaan yoo inni nuuf baase taphachiifne mallattoo xiyyaa kana tuqnee seef gochuu barbaanne mallattoo xiyyaa kana tuqnaa haala kanaan riishoo isaa hin sirreeffanna. 1080 irra kaa'anna. Reetii isaa kana immoo 30 irra kaa'annee seef as viidiyoo bakka dhufu kanatti okee goone seef nuu ta'a jecha. Gara gaalaarii dhaqaa sheer gochuu dandeenya achi booda. Ammas hin deebina. Haala kanaan akkanatti ol harkiftanii irra deemtanii itti fayyadamtanis. Haala kanaan nama waan barbaanne naawun jedhee bira dabra. Oromiyaa haala kanaan itti fayyadamtanii haala kanaan barnoota itti aanuu itti xumurraa. Viidiyoon dheeratee jira waan ta'eef
asumatti haa dhaabatu. Namoonni chaayinaalii kanaaf haaraa taatan sheerii, sabiskiraayibii, laayikii akkanaaf gootan asumaan kabajaaf jaalalaan isin gaafadha. Erga akkanatti xumurree booda maal goona? Mallattoo kanan tuqna. Asirratti gara harka bitaarraan kan jiru kana FHD kana 1080 irra kaa'anna yookaan HD 720 irra kaa'annee raattii isaa kana 30 irra keennee Save as viidiyoo bakkattu kana OK ni goona. Haala kanaan wanni dhufe X irraa goonee kaane Save nuu ta'a.